Oromiyaatirraa waardiyaa irraa guurtan. Ani Juwaariin ni kijibda, mootummaan waardiyaa sirraa hin guurre jeen Juwaar arrabsaa ture. Arrammoo Juwaariin dhiifama naa godhiin jaan jechuu si arrabsuu kiyyaaf gaafas dhiifamaa ummatuma addunyaarra jiru hunda irratti dhiifama si gaafadhaan jaan amma Juwaariin. Maaliif? An gaafas isin nama haqaa seen isa nama cubbuu see isaan sinirraan fuune ijoolleedha. Maal cubbuu yaadda jee isarra bobba'e ta isin natti himtaniin dogoggore. Arra na jalaa ijoollee gisee fuutan. Amma amma na jalaan fuune, an ijoollee biraa niin qaba. Republican Guardiin qaba, na bira jirti. Hin yaadin tatanaa Oromoon. Warra koofiyyaa diimaan na bira jira. Hin yaadin tatanaa Oromiyaa fudhate, Shimallisumaa fi Fiqaaduu fudhate. Komishinar Araarsaa fudhate, warra abbootii gadaa Karrayyuu ajjeesee fi hattuu jimaatii fi simintootu fudhate malee mootummaan Abiyyi narraan fudhanne ijoollee. Akkasitti hubadha. Sirriitti hubadhaa tana. Sirriitti hubadhaa tana. An ijoollee na eeydu kanarraa fudhate. Fiqaaduu Tasammaa, Shimallis Abdiisaa, Komishinar Araarsaa Mardaasaa fi jara sadeenii wali qindaa'ee ijoollee na jalaa fuudhe leellii. Akkuma gaafa Juwaar irraa fuudhanii na jalaa fuudhan. Akkam godheen gabbeef dubbadha kaleen Juwaariin kijiba jee dubbachuu taareen. Cal je'een goda kiyya qotadhe jechuun bakkaan itti dhokadhu. Laala, haquma walitti himnaa beekaa.